Burcuqqoo kana agartaa? Namicha nana maraatteeti. Jettee meeshaa mana keessaa caccabsuu eegaltee? Burcuqqoo kana eenyu cabse? Ana. Eenyutu immoo supha? Ana. Na dhageessa. Namni akka keetti cabsu malee suphoo isatti beeka. Isan siin jedhee. Amma waan sirratti fakkaata gaa. Mee dhugaatti sirreechuu isaa mootoo laalle maal sitti fakkaata? Sirranne jechuudha. Nama gaddisiisa. Qoosaa jirta? Dhala burcuqqoo kana jechuun laphee boleessa keetiiti. Laphee beekaati. Waan hin sirriitti cabse tokko akkuma salphaatti waan kanaan waan hin suphu sitti fakkaata. Agartee wanta itti dabaltu kamiyyuu akkasitti keessa isaatii gad dhangala'a. Kunoo gaa laphee isaa cabe kana beekaan yeroo wayyoo laphee koo yeroo inni jedhu. Ani immoo irra dhaabadheetanii jabaadhu si haalaan jiraan jedhaan. Agartee burcuqqoo kana aga barbaanne too suphine akka daraasaatti deebi'uu danda'u. Waan suphame fakkaata. Garuu immoo yaasuu isaan deefi. Adaraa kee burcuqqoo kana sirriitti kaa'i. Laphee boleessa keetiiti. Baay'ee malee. Garuu immoo waan an danda'u hundumaan nan gargaara. Amma isheen fayyaa ishee duratti deebitutti maallaqaanis ta'e ogummaan qabu hundumaan gargaaruudhaaf duubatti hin deebi'u. Kanan godhu. Eebbaan gonkumaa kanan godhu.
Tole egaa hunda dura hundumti keessanii baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada. Egaa dorgommii kana namni injifate badhaasa isin jajjabeessu isiniif kennama isiniif qopheessineerra jechuudha. Kanaafuu amma eenyu qoosaa irratti akka dorgomuu fi eenyu immoo motivational speech irratti akka dorgomuun isinitti hima. Qoosaa irratti Jirraa, Milkii, Gurmuu, Saamsoonii fi Jiituutu hirmaata jechuudha. Motivational speech irratti immoo Hiree, Gammee, Gumii fi Giftiitu hirmaata jechuudha. Akka arginutti warroonni qoosaa irratti hirmaatan ijoollee 5 ta'aniiru. Warri immoo motivational speech irratti hirmaatan ijoollee 4. Kanaaf warri qoosaa irratti hirmaatan dursaa jiru jechuudha. Gadhiisii akka taatan duriyyuu sin beekna. Egaa akkuma isinitti mee warri qoosaa dorgomtan jalqaba kan kolfisiisuu qabdan barsiisaa kabajamoo fi daayirektara keenya barsiisaa Biqilaa fi akkasumas barsiiftuu Hawwii kolfisiisuu qabdu jechuudha. Ijoollee as jiran gammachiisuun bohaarsuun waanuma jirudha. Garuu kan qabxii argachuu dandeessan yeroo isaan lamaan kolfisiistanii ta'a jechuudha. Situ waan jechisiisa. Callifte ilkaan jettee yaaftu kana dhiisi. Yoo na kolfisiisan maal godhure? Moo akka keenya ara guduunfee taa'uun qaba? Isaan kun barattoota bara. Nuti immoo yaada gowwoomsaa fi oduu akkasii jajjabeessuu qabu. Kanaaf amma dandeessitu of qabiiti nyaara goorii taa'e. Sitti meeraqa. Na kolfisiisnaan ani kolfuun dhiisu. Warri dorgommii kaka'umsaa irratti hirmaattanis akkasuma. Hunda keenyaan akka isin dinqisiifannu gootanii isaan yoo isin dinqisiifachuu baatan qabxiin argattan. Nama isaan kolfisiise yookaan immoo dinqisiise qofadha kan marsaa isatti aanutti darbuu danda'u jechuudha. Eenyurraa immoo eegallu yoo jedhe silaa wal affeeruutti yeroo gubdu kanaaf isan kaasu. Kanaafuu wal duraa duubaan eenyu akka eegaluu qabu anumtiyyuu isinitti hima. Dabalataan immoo garee keessan garee qoosaa fi garee dadammaqsitootaa jedhee addaan qoodeera jechuudha. Egaa akkuma arginu gareen qoosaa lakkoofsaan waan baay'ataniif isaanirraa ni galee jechuudha. Egaa jalqaba irratti kan isiniif dhiyeessu milkiidha. Hamilee kennaafi. Egaa na dhiisi. Ani mucaa yeroon akkasitti ilaalu iyyuu na kolfisiisa. Tole. Abbaa manaa fi haadha manaatu ture. Abbaan manaa haadha manaa gaaffii gaafate. Innis maaliif natti heerumte jedhee ishee gaafate. Haati manaas deebiftee sababa tattabataa qoosaa baay'ee jaallattuuf inni sitti heerume ittiin jette. Baay'ee na kolfisiistaan bar jettee deebiftee. Abbaan manaas xiqqoo mufatee ani sababan sooressa ta'ee fi sababan hawwataa ta'e baay'ee bareeduuf natti heerumteen si'ayyuun turedha. Haati manaas deebiftee sagalee guddaan kolfitee kunoo an qoosaa jaallata sababan jedheef kanaafi ammayyuu baay'ee na kolfisiisteen bar jettee kolfite. Milkaa'eera. Egaa barsiiftuu Hawwiin garaa ishee irraa kolfiteetti. Barsiisaa Biqilaanis seeqeera. Inni kana caalaa yoo kolfe dhumni addunyaa ga'eera jechuudha guys. Tole egaa kan taanee dhiyeessu garee dadammaqsitootaa keessaa Gammeedha. Gammee hamilee kennaafi Gammeedha. Egaa akka nama qophii kana qopheessu tokkotti akkas jechuun narraan eegama. Aboon arbeessi. Maal amma kana hunda arbeessi taate? Qopheessaa taatee fa'aa waliin waan addaati moo? Dorgommiin sadarkaa biyyaatti gaggeeffamu iyyuu gowwoomsuun ni danda'ama. Tokkoffaa ishee tubee lammaffaa ishee tubee jechuudha kan sirraa eegama. Na qopheessitoonni kaan waan barbaadan jechuu danda'u. Ani garuu akkas hin godhu. Dhugaa dubbachuudhaaf Gamme qophii kana osoon haalaan sirreessee qopheesseera ta'ee tole siin hin jedhuun ture. Garuu immoo qophii kanas dorgommii kanas kan hin qopheesse siifiirii walitti araarsuufi. Kanaaf siin gargaara. Sababni kun immoo ishee fuulduratti mo'achuu otoo hin taane gurbaa hantuuta sana duratti mo'atamuu waan hin barbaanneefidha. Maaliif? Waan na jibbisiisuuf. Salleedhiis waan hireedhaan na hinaafsiisuuf osoo jettiin gaariidha. Ani immoo ati iyyuu baay'ee nama dhabde. Sababni keenya waan barbaadeessa ta'uu inni jalqabaa ati na gargaaruu keedha. Ani waa'ee haasaa dadammaqiinsa kana homaa tokko iyyuu beeku. Situ dhiibeetti na galche. Kanaafuu akkuma keessa na galchiteetti hunda isaa xumuriitti natti kenna. Tole rakkoon qabu. Waan ansiin jedhu sirriitti dhaggeeffadhu. Sagantaa kanaaf maal qopheessita seete? Akkasitti fajjachee miti qaba. Motivational speechiin paaworii barbaada. Humna fayyadamtee humna keessanatu gara namaatti gala. Si galeera miti? Al tokko na laalela. Egaa ani akka mootiveetaroota kaaniitti hin dandeessu jedhee isin dhidhiibuun barbaadu. Inumaa hin dandeessan.
Nama waan taataniif qofa waan hundumaa hin dandeessu jechuu miti. Kanaafuu hundumti keessanuu walitti qabamnee hin dandeenyu haa jennu. Namoonni baay'een jaalallee isaaniif gaafa jaalala isaanii ibsanii lubbuu koo dabarsee siif hin kenna jedhu. Dhugaa isaa sufrataanaan garuu namni tokkoyyuu namni lubbuu isaa dabarsee kennuu hin jiru jechuudha. Sababni isaa lubbuun harka Rabbii qofaarradha kan isheen jirtu. Akkuma kana immoo nuti namoota miira keessa galuudhaan wanta gochuu hin dandeenye gochuu dandeenya jennee waadaa nama seennudha. Mee amma isin keessaa namni afaan Poorchugaal dhaga'u jira? Natti maaqa afaan Poorchugaal hin dhageessu moo hin dhageessan? Dogoggortaniittu hin dhageessu. Fakkeenyaaf ana amma afaan Poorchugaaliin bo'aa taardee yeroon isiniin jedhu hin dhageenye dhageessaniittu. Garuu immoo isiniif hin galle jechuudha. So afaan kamiyyuu yoo dubbatame hin dhageessu. Garuu isiniif gala moo isiniif hin galu kan jedhudha. Itoo dubbannu afaan Poorchugaaliin bo'aa taardee jechuun akka mooltan jechuudha. Kanaafuu akka mooltan. Nagaa. Argitanii amma isiniif gallaanaaf deebistan. Sababni isaa afaan Poorchugaal dhaga'uu qofaa dandeessu. Afaan Oromoo garuu dhaga'uus itti walii galuus ni dandeessu jechuudha. Kanaaf kanan isiniin jechuu barbaadu of tuulummaa fi ofitti amanamummaa gargar baasnee ilaallu. Ofitti amanamummaan waan dandeenyu ni dandeenya jechuun ofitti amanamummaadha. Waan hin dandeenye immoo hin dandeenya jechuun of tuulummaadha. Dhumarrattis wantan isiniin jechuu barbaadu Obrigado. Obrigado jechuun afaan Poorchugaaliin galatoomaa jechuudha. Gammeefis milkaa'eera. Si dhuguma waan amma kana hunda galmeetu dhiyeessi. Utuu hin jiru hin argine ta'e nama natti mitee hin amanuun ture. Wanti kun baay'ee nama dinqisiisa. Hundumtuu ajaa'ibsiifachaa jira. Kunis waan nama ajaa'ibsiisu ta'edha kan nama hundumtuu akkasitti ajaa'ibsiifatu. Egaa kanatti aansuudhaan garee qoosaa keessaa gurmuu garee dadammaqiinsaa keessaa immoo hireen wal duraa duuba nuuf dhiyeessu jechuudha. Nu hordofa. Tole hiriyaa tokkoon qaba. Hiriyaan koo kuni amma sa'aatii 6tti nan soomaa naan jedha. Hirriba isaarraa immoo sa'aatii 5 walakkaatti ga'a. Qoosaan koo kun isiniif hin galle? Mucaan kun bara amma sa'aatii 6tti kan inni nan soomedhe amma sa'aatii 5 walakkaatti gatii rafuufi. Kanuma Maaltu? qoosichi dhume? Eeyyee afachu qoosaan kun maal akka ta'e isin nu hubachiisa. Gaa'e. Maallaan jechuufi kun? Siin yeroo loltu qofa sirraa bareeda. Eenyu yoomi? Isaaf wal dorgommii lolaa qofa qopheessiif. Gurmuu baay'een gadda milkoofne. Duruu nama lafaa dhufaan jajjabeessitanis. Baay'ee malee haasaa kee caalaa jecha barsiisaa Biqilaatu nu kolfisiise. Amma hundaafuu dabareen kan hireeti. Yeroo tokkotu namicha tokkotu dhukkubsatee gara hospitaalaa deeme. Achi dookteriin isa yaalus lubbuudhaan jiraachuudhaaf waggaa tokko qofatu si hafe ittiin jedheen. Namtichis battaluma sanatti dookterii sana ajjeese. Maaliif ajjeeste jedhee yeroo gaafatamutti akkaataa fooyya'aa ta'een jiraachuudhaaf ittiin jedheen. Akkamitti nama ajjeestee haala fooyya'aadhaan jiraattaa jedhanii gaafatan. Dookterichi akka lubbuudhaan turuudhaaf waggaa tokko qofa naaf kenne. Yeroon isaa ajjeesu garuu abbaan murtiidhaan waggaa 15tti murteesse. Kanaafiyyuu umurii koo waggaa tokkorraa gara waggaa 15tti ol guddiseera jechuudha. Namni dandeettiidhaa fi beekumsa guddaa qabu tokko yeroo tokko dhukkubsatee hiyyummaadhaan kufee daandii irratti ba'e. Namoonni naannoo isaa turan hundumtuu dandeettii isaa waan beekaniif akkas jechuudhaan isa jajjabeessan. Abbaan qabeenyaa tokko yeroo itti dhukkuba keerraa guutummaa guutuutti fayyitu waliin hojii hojjennaa jedheenii bira darbe. Ammas abukaatoon tokko immoo ati fayyi malee warra kisaaraatti si galchan hunda isaanii seera fuulduratti hin dhiyeessina. Anis immoo bilisaan abukaatoo siifan ta'a jedheenii bira darbe. Namtichi mana maxxansaa qabu tokko immoo yeroo fayyitu seenaa kee guutummaa guutuutti hin barreessita. Ani immoo bilisaan siif maxxansa jedheen. Ammas immoo hoogganaan dhaabbata tokko atumti fayyi malee dhaabbata keenya keessatti qacaramtee waliin hojjenna jechuudhaan bira darbe. Namni hundumtuu kan inni nu barbaaduuf of kabachiisnee hamma nu argamne qofaatti. Fayyummaa ejjennoo keenyaan dhaabbannee hamma nu argamne qofaatti. Yoo kufnee argamne garuu namni nu barbaadu dhiisaatii bakka itti kufnee kaane yoo nu argeyyuu rakkoo keessaa baanee waliin hojjechuudhaaf malee yeroo rakkannetti dadhabbii keenya nu wajjin hirmaatee nu wajjin dhaabbachuu kan barbaadu hin jiru. Yeroo rakkannetti gidiraa keessa jirru keessaa kan nuuf baasu nu mataa keenyadha. Dukkana keessa jirru keessatti ifti eessaayyuu nuuf dhufuu hin danda'u. Ifa keenya gara biiftuutti
Dukkana keenyas gara ifa dhaamuu hin dandeenyetti jijjiiruu kan danda'u nu mataa keenya qofadha. Sana booda mucaan osoo maal godhee gaariidha. Obboleessa isaa ribarraa kaasee qoricha ribaa kan doktariin siif ajajee hin liqimsine hin jedhuun seetanii. Maaltu si kolfisiise? Qosaan ishee isiniif hin galle fakkaata. Qorichi ribaa kan ajajameef irribni waan dideefi bara. Kanaaf mucaan riba nagaa rafaa jiru ribarraa kaasee dawaa riba kee liqimsine jedheen bara. Akkasi. Barsiistuutu kolfe malee daayirektarri keenya hin kolfine. Kanaaf jiitu ko bakkuma teessuu deebiitti ta'e. Tole, abbaa manaa tokkotu of tuulee taa'ee haadha manaa saadhanii isin warri shamarranii guyyaatti gaafa haasoftanuu yoo xiqqaate jechoota naannoo 30 dubbattu. Nuti garuu naannoo 15 qofa dubbanna. Isin dachaa nu caaltuu haasaadhanii jedheen. Haadhi manaas maal jettee deebisteefi? Isinii yeroo nuti isinitti himnu waan isin hin gallee fi irra yeroo deebinu dachaa ta'a jetteen. Abbaan manaas deebisee maal jedhaa? Qaaliko maallaan jette jedheen. Kana sirra deebisuuf immoo yaa dhiirota kana maaluma isiniif wayyaa? Galatooma egaa dorgommiin keenya har'aa yeroo taanutti gama qoosaatiin jirraa miilkii fi saamsoon darbaniiru. Hundumti keessanii yoo harka rukutaafi. Garee dammaqsitootaa keessaa kan isin dhibu hundumti isaaniiyyuu darbaniiru. Kanaafuu hiree gammee fi guumii giiftiidhaaf hundumti keessanii harka rukutaafi. Dandeettii amma kana garummaa yoo natti isa dhoksite. Guyyaa kanaaf gaadhee. Tole gaarraaf nu ga'a kan marsaatti taanu guyyaa lamaan boodatti deebinu. Eeyyeen. Har'aaf erga mana fuula baafattanii isin ga'a. Amma kallattiidhaan gara kilaasitti. Otoo barnootatti akkatti jabaattanii akkam gaarii ture. Keessumaa jirraa fi samsuun. Eegalee immoo namicha. Maal jettam? Sirrii jette. Hin jajjabaanne kana booddee hin jedheen. Miti jette. Akkas jedhee barsiisaa biqila. Koppiidhuma gooteem waanan sitti mi'aasofteem akkuma jiru. Ituun qormaata akkasitiin koppii godhee yooneessa geera. Hundumtuu afaan bananii fajajanii si ilaalaa turani. Keessattuu immoo kan hiree sitti himuu hin danda'u. Eessa baashee? Kan kee yooman sitti mee? Atumti iyyuu afaan keessi ija keessi bantee ilaalaa turte miti? Eenyuun immoo? Hin sobiin ani isheeyyuu yaadan. Dhugaa moo? Fajajjee ilaaluu keerraa kan kee iyyuu qalbii keessaa kan dammaqxe gaafa ijoolleen harka rukutan miti? Sin argine seete? Gurra guddistee duuteetti. Waan hundaafuu guddaa galatu. Kana booda garuu mataa koorraan buutu. Waa'ee galateeffachuu yoo jette immoo dorgommiin hundu yeroo dhumu walitti qabdee soo na galateeffatte wayyu. Erga jettee haa ta'u walumatti qabeensi galateeffatu. Paawulos Nyonyoo. Ati maqaa kana ammas hin irraanfanne moo? Maal jechuudha? Godi bachi farra baay'een si dinqisiifadhe. Erga yoomtii dandeettii akkasii gabbifadhe. Egaa namni hundumtuu kennaa dhokataa ofiisaatiif hin beekne qaba jedhama miti. Tarii isaatiif itti beekuu danda'a. Kan jedhamu namni amala dhokataa ofirratti hin beekne qaba malee kennaa miti. Akkasiidha. Egaa amala kan ture yeroo ana bira gahu kennaa ta'e ta'uu danda'a. Dhugaa dubbachuuf otoo si dinqisiifatii yoo hin darbee inaafaanatti ta'a. Baay'ee bilchaachaa jirta. Galatoo. Ati saasaan dadammaqiinsa irratti dhiyeessite kun baay'ee ajaa'iba ture. Bakka sana wanti wayii sirra jira. Maal? Achituun taane lusiqe. Ammoo? Ammayyuu jira afachu ani sirraa na ta'a. Ammoo jira? Amman jira.
obboloota. Eenyu wajjin kan jedhutu murteessaadha. Gammee wajjin yoo ta'e jaalalleewwan. Gurbaa isa of jajuu sanaa wajjin yoo ta'e immoo obboleessaaf obboleettii jedhamtu. Kanuma wanti jiru. Yoom dhufti? Yeroo ol seentu sagalee hin dhageessistu? Otoon sagalee gosa dhageessisee irratti akkasitti naasoftu turte kaa. Onneen kee hatameeramti? Ol dorgommii marsaa jalqabaa darbeera. Namatti hin tolu? Isa iyyuutu si gaafate? Yooti na gaafachuu baattee ani sitti muun qaba bara. Ol dorgommii haasaa dadammaqisaa goonuu sana darbeera. Otoo jennu sin gaafadha jedheen dagadhe akkam ammas tooyeera. Hara sin ba'u wajjin hin oole. Maaltu walitti fide? Sitti fooyyeeraan jedhe bara. Atis akkasitti deebii waliin fakkaanee naaf deebistee. Gaaffii onneen kee hatameera miti deebii wal dorgommii marsaa itti aanutti hin darbe. Kurraajee miti? Dhukkubamu maal jettee hireetti himta? Dooktar Ibbaan si miidhuu barbaada kanaafuu maal of eeggadhu jetteetti himta? Boodammoo isaa dhageessa yoo jette isaan dhagee jechuufidha. Dhugaa isaanitti mi'oo jette keessi koo Dooktar Ibbaa sirriitti shakkaa jira. Yeroo jalqabaatiif giifti immoo sirriitti amanaan jira. Gammee. Gammee. Dhuftee? Eeyyee maalidha wanta tariitiidhaan na waamteef? Baay'ee dhiphadheera. Kanaafuu maalidha dubbadhu kaa? Wanti nuti kanaan dura sodaanne sun dhugaadha. Wanti nuti sodaanne maal? Dooktar Ibbaa. Dooktar Ibbaan maal? Qorina dura. Yeroo tokko qofa na dhagee. Maalin si dhaggeeffadhaa? Namni yakkamaan tokko si dhaggeeffatee si dhaggeeffachuu baatee hiika maalii qaba? Eebbaa akkasiin jechuu barbaade. Maal jechuu barbaade? Jedhi kanatti maal jechuu barbaade? Afaan kee irraati barate. Yakkamaadha. Lubbuun namaa sirkatti badeeraa kan naan jette. Siidha kan namaa jeesee kan naan jette siin. Eebba! Ati maaliif na dubattu? Kan waan kana naan jedhe hiriira bara. Nama biraa miti. Otoo bakka koo buutee ilaaltee maal sitti fakkaata si? Otoo firaa ol akkasiin jedhee maaltu sitti dhaga'ama? Ilma keedhaan si qabeera. Firaa oliif jedhiitti dhiifama naa godhi. Yeroo hiriyummaa gaarii waliif dabarsine sana hundumaatiif jedhee dhiifama naa godhi. Waan isin jedhe sana hundumaa sammuu kee keessaa haqiitii natti araaramii maal? Dhiifama naaf hin gootu? Akkati garaa natti hin jabaanne beekan ture. Naan maddu malee. Afachooti kana hundumaa akkamitti barte? Hireetu natti hima. Dooktar Ibbatu ajjeese jettee moo? Eeyyee maal jechaa jirtaati immoo? Wanta kana hundumaa isheetu natti hima. Yeroo assaayimentii hojjennu miirri ishee sirriin turre gaafan gaafadhu wanta kana hundumaa natti himte. Tole. Jalqaba irratti natti himuu hin barbaanne turte. Yeroo assaayimentii hojjennu immoo baay'ee dhiphatti turte. Maal taate jedheen irra deddeebii gaafachaa ture. Sittiin himuu naan jechaa turte.
Waan raajii akkamitti maaloo? Maaltu si kofalchiisa? Qoosaan sitti mee miti bara? Dhugaadha wanti ati natti himte illee qoosaa miti. Garuu waa'ee assaayimentii kanatu na ajaa'ibee bara. Jaalalleewwan lamaan wal lolan sababa assaayimentiitti yeroo walitti araaraman argeen beeku. Kun mudannoo koo jalqabaati. Eenyuyyuu walitti araarame? Waa'ee wantoota kanaa waliin haasoftanii moo? Amma rakkoo keessa jirti. Akka nama yeroo gaarii waliin dabarsee tokkotti, akka hiriyaa tokkotti yeroo rakkoo ishee immoo ani ishee cina dhaabbachuun qaba. Kanarraan kan kee akka hiriyaatti wanta kanarratti haasofne malee wanti nu gidduutti uumame hin jiru. Karaa fuulduraattis immoo hin jiraatu. Akkuma hiriyaa tokkotti jechuun akka obboleessaaf akka obboleettiitti jechuudha. Akkasuma jedhi. Haa ta'u. Lolarra kana wayyu. Jalqaba osoo jaalalan eegaliin hiriyaa akkasii turtani. Ati qoosi. Maal barbaadde? Maal waan barbaadnu sitti fakkaata? Naaf hin galle eenyutu isin erge? Mucayyoon kana fakkaattu kun maal taateen nama hin taane wajjin walitti buutee ilaala. Na sodaachisuuf waan akka cuubee isiniif wayyu ana seenaa yoo ta'e ulee akkasiin sodaadhu. Isa filatteenis gochuu dandeenya bareeddu. Saroota nana gadhiisaa. Isin hin beeku jechuudhaan? Nuti akka ati nu yaadde nama salphaa miti. Edaatii bifa qofa miti. Onnee fanuus qabda. Kottu reebi maal eegda? Mucayyoo kana fakkaatullee calliseen rukutu. Maraatte moo? Rakkoo maal qaba? Hamma lubbuun koo gammadutti itti bashannanee sana booda reebna. Du'een jira yeroo ati miira keenya irratti baattu. Inumayyuu durbi jabduun akkanaa baay'ee natti turti. Inumaa kottu akka garaa keetti itti taphadhu. Ila nan yeela. Amma xiqqoo ishii bashannanna bareedduu koo.